Islaamummaarraa kiristaanummaarraa waan tokko wanti siif hin galle siin jiru waan na gaafattus hin qabdu. Baay'inaan galle. Ana deebisa miti sammuu waaqayyootu deebisa waan siin galle waan hin godhun qabu. Anis akkuma kee nama. Wanta irraa dubbisteerra naan deebistu. Maal isa dubbisee bira hin geenye kaa ganaadha barri macaafa qulqulluun koo guddaadha ni beektaami. Tole ishii. Abdii shaashee fa'aa wajjin immoo wanta islaamummaarraa gaafattu ni qabda. Homaa mana keetti gaaffiif deebiin geggeessu human du'eeka. Naguma si gaafadhaan. Sargiin kee yoomi? Kan hima guyyaasa. Qo'i maal iddoo kana ittoo mana keettoo iddoo kaan ittoo filmii geggeessita mana. Aizo. Addana waan si dhowwu jira. Si mataa keetu na dhowwa si mataa keetu. Akkamittiin? Akkamitti yoo jettu okee. Nama kaleessa quba hin qabnetu ta'ee faana dubbadhaa. Ati garuu quba waan qabduuf si faana maaliif naasaare beektaa? Babbareeddisa qubni koo dhugaa. Eeshi. Shower. Sasii kennee quba galateeffadhu ka. Akkasii dhugaa waa ati mul'atti toltu waan sawara waan inni jedhee hundaa gootu ajaa'iba boo akkasii kunoo. Abdii shaashee faamee gaaffii tokko si haa gaafatan kiristaanummaarraa. Maala noo paastira jechaan jiraam dhugaa rabbeedha musliima moo? Oh my god. Eeyotu? Abdii shaashee faa? Lamaan saayyuu. Lakkaa bishaan burqaan tokko waa lama yaasu. Lakkoon qabu murteessaan laficha. Dhugaa waaqayyo hin danda'amu. Burqaan tokko waa lama yaasu tokkuma malee. Murteessaan lafichaa. Lafti waa hamma xaafii gisee waan biraa biqilshaa. Xaafii sana keessaa otoo waan biraan biqilchu ta'e gaafa xaafii irratti facaaftu maaliif ingirdaadii yookaan qorxobbiin duukaa biqila? Inni immoo kanaafuu fayyadu qabu. Buqqa'ee baduu sikkoo biqilcheera akkoo lafti sun. Jechuun kan keessaa kan badu kan hin kennedha inni sun fumaa biqile. Namicha sana Kan itti facaafisu xaafiidha. mee dhugaa gaaffii bareeddu tokkoon si gaafadha ishee. Anoo gaaffii sirraan fuudhu. Gaaffii Kaleessa jaalala. sirra taa'ee sirra dhaggeeffaa ture waan gaarii. Namooti faallas naa sooftuun hin barbaadu irraa waan akka hin barbaadu. Gaaffii jaalalaa si gaafachaa jiru. Rakkoon qabu. Si gaafadhaan. Maal gaaffii jaalala kaleessa hin gadda waan gaarii sirraa barataa tureen siin jedhee barfaallaa isa siin gaafanneessi. Addisuu hin tabalaashayin kaa. Dabalaa shayinati iyyuu. Meelaan tabalaashayin rabbii. Silkiin aseete moo jiippaasiin sitti fakkaata? Ishi. Wayni argu. Isa jalqabaa dhugaa dubbachuu fi dubartoota keessaa siif yeeti raayyaadhaa fi hawwii jannata otoo hin dinqisiifatanii hin darbu. Naamusa keessaniif moor kiristaanummaa keessatti illee baay'ee walitti siqannee waliin ijoollee islaamaa fi amantaa islaamaa yeroo falmaa turre keessatti batalaay quraana kana natti erguu na barsiisuudhaani gahee guddaa kan taphatte hawwiidha. Barumsi isheen na barsiiste wanti isheen goote immoo fidee islaamummaa keessatti lafaan na dha'e gamanumaan ishee galateeffachuun barbaada wallaahi. Addisuun immoo nu biraa deemeera. Dhaqee immoo islaama ta'e irrattanii guyyaa tokkotu faararratti fuula natti hin geddaratiin obbolummaa keessan kaleessa cimsachaa na wajjin turuu keessaniif illee dhugaadha. Achumaan illee baay'ee isin dinqisiifachuu jaalladhaani. Dhuftanii amantii kee kana keessaa baay'ee dhiisitu naan hin jedhiin jabaadhu ergi hidhatte naan jechuudhaan na bira dhaabbachuu keessanitti baay'ee namootan isin dinqisiifadhuudha jechuudha. Moor
falmiin iddoo kanarratti godhamuu fi karaa wanti ittiin walitti dhufeenyi keenya adda adda waan nu baaseen qabu. Inni kuni bilchina namaa ibsa dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf dubartoota kee baay'een isin dinqisiifadhachuu barbaadeeni. Innaa gamanumaan wantani jechuu barbaadu yoo jiraate miidiyaa kana kan fayyadamu namni irra caalaansaa persentii 100 keessaa 95 uummata maraatuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Kaan callisee si dhaggeeffata, kaan immoo utuu ati itti himtu si hubatu, inni kaan immoo utuu ati itti himin si hubata. Dhugaa dubbachuuf akkuma namni yartuun jirtu namoonni gurguddaa bilchaatonni illee miidiyaa kanarra ni jiruuni. Abbootii keenya ustaazota sheekotaa fi akkasuma paasteroota amantaa biraa keessa jiran namoota ga'eessaaf gameessa ta'anii isaan kana wal kabajuudhaan akkuma amala dura kaleessa qabdan sanaan akka itti fuftan illee gamanumaan isinitti immoo barbaada jechuudha. Yeetiraayyaa fi hawwiillee duruma gorsuun barbaachisu. Atillee akkuma kana wal kabajuudhaan wal jaallachuudhaan nuni ko Oromoodha. Oromoo Musliima yoo dhiiga isaa dhangalaafte Oromoo isa qulqulluu kiyaa dhangalaa. Oromoo isa Peentees yoo dhiiga isaa murtee dhangalaafte Oromoo isa qulqulluu dhangalaa. Walitti yoo fidde garuu amala biraa uumuun qabu Oromummaa uumarraan kana jechuudha. Hundumaa walitti qabna waan gargar dhabne waan gargar qabnu haadha manaa fi amantii qofaadha. Haadha manaa adda adda qabna, amantiillee adda adda qabna, daa'imallee adda adda qabna, akkaawuntiillee adda adda qabna jechuudha. Innaa isa kanadha jechuun barbaada jabaadhu. Mee gamanumaan Yesuus Kiristoos gaafa du'aa kaafameera jedhamee dubbatamu ofiin du'aa ka'e moo abbaatu du'aa kaase? Mee kana nutti himi. Ani bakkaan qaba addisu ijoolleota warra gara amantii biraa deeman amantaa Pheenxee keessaa ba'anii gaaffiif deebiin godhu jedhee kakaan qaba. Yookaan kakaan qaba yeroo isin jedhu murteeffadhee jira jechuudha. Maaliif namni sun dhugaan galee fi adeemu namni sun immoo dhugaan hin gallee fi sababii barbaadeen gara amantii barbaade yookaan amantii kamuu dhiisee waaqeffataa yookaan waan hin jiru yoo haa jedhu wajjiniin gaaffiif deebiin taasisu. Sigale maaliif kaleessa keessa ture namni sun ni beeka. Naan taanee dheekkee adeeme waan ta'eef har'a waan taasisuuf hin qabu. Kanaafidha malee rakkoon qabu waan. Naman kaleessa engadda wajjiniin beekee jaalladhee haa ta'u wajjin haasa'u tokko immoo gaaffii biraa wajjiniin jechuun waan akkasii geggeessee xinnoo akka inni walitti mufannu hin barbaadu. Qoomee tajaajiltoota keessaa mee raajii kanan ol galchee duukaasaa Piroofeet Gammachuu kottu ol galime naasofsiisii batalaa tajaajiltoota baay'een duukaasa'uu barbaada. Tajaajiltoonni maal akka fakkaatan yeroo hundumaa miidiyaa kanarratti ibsuu barbaadan dhugaa dubbachuudhaaf amantoota caalaa tajaajiltoota kana wajjin haasa'uun baay'ee natti tola. Raajii kottuuti na dubbisi ol seeni geessee ergadhu. Tajaajiltoota maaliif hin dubbisu barbaada wattanii beekumsi isaan madirakii irratti qabaniif lafatti qaban hammam gaalaata kan jedhuun achirratti isaan hin ilaaluu barbaada waan ta'eef tole qortu ko yaada keessi hubadheen jira. Thank you. Faadhu isin jechuu barbaada. Mucaan baay'ee jaalladhu tokko mana kana jala jira garuu argachuun dadhabeen. Mucaa qalloo qalladhu mucaa qalladhu sana. Kuno nan argadhe. Na harkaa baheemu. Koppiliinkii godhaa nan argadhe hin dhufe. Hin dhufe. Mucaan baay'ee jaalladhu tokko nan argadhe. Ante. Oh, fikirii ko. Akkami Akkami maaloo? jira nagaa damte. Bakka naa jiraatti jirtaa? Nagaa keetii hunduu nagaadha. Jamee. Itti narrimti hundeeffatu. Oh, maafan sittaara sitti naaru camee ko.